Maanas fiduu gaafa hin jedhu amma kana mootu ta'e malee dhaabbachuus hin dandeessu. Qaamni gaafa sadii. Erga sana asuma hundeemtu? Hojjetu. Of dandeessee dhaabbattu? Naannoo. Barcuma naa kennaa fi galata. Bexaam የሚገርም አንዳንድ ጊዜ እኮ በጣም ችግር አለ። በእውነት በጣም ይገርማል። እኔ እንደዚህ አይነት ነገር አይቼ አላውቅም። ጌታ ግን ልጅ ነው። አልገረምም ፈጣሪ No, ያያችሁ በትክክል ያያችሁ አከመተ ግደ አራቹን ታኒ ቃሚ ሰዲካስኒ አባን ሁሌ ተጨነቀው በቃ አባን በቃ የመጨረሻ ላይ ስታፊቲ ማለት ትገልጥ ማትከሳከስ ምን ማንቀሳቀስ አትችልም መራመድ አትችልም መራመድ ምን አትችልም ሽንት ቤት ስትሄጂ አይደል ተሸክሜን ነው ማለት ነው ሽንት ቤት ሽንት ነው በቃ ማሁን ሰው ነው ማለት አዎ መተኛ ስትፈልግ ሰው ነው የሚያስተኛው እግዚአብሔር ተግን ዛሬ ድንቅና ታምራት ሰራ አዲን ይደጠቁላት ሊላ አይቺራ ወደ መቃወፍታ ይሁን መቃባክ ማት እንደገማ ታረግ በኢየሱስ
Harkiste jameeqa Yeroo lammaffaa keessa hin jiru. jalmaffaa gara minimi keessa deemu nama Mini maasna. ishin Nama sayyuu kanaa galatti hardii ture. harlaa fiduma kana gadi Aw. umayyuu Ni asara. umayyuu hojjetu Waan tokkoyyuu hin hojjetu. ishin Kana booddee abdii koo kutachee kan koosichi hin jiru. Lafa jala taa'ee waaqayyo. gaafa fiddatamiin fidde Ani waanuma natti ulfaata. Namatti natti ulfaata. Bakka kana sana jechuun hin danda'u. Bakka obbolootuma koo wajjin yeroo dhufnee gaabaan bakka arguu dandeessu baastee kana jechuu hin danda'u. Abbaan kun bakka uumaa abdii isaa kutadhee bakka hundumtuu duutee gara manaatti galteedha. Kan eegan waaqayyo garuu irra xalqaa galee dura ishee jireenyatti jijjiira. Yoo mana kiimiti geessanii dhukkuba hin qabdu jedhu. Achi macarashaa irratti hospitaalli Naqamtee riibeeratti sabati tsaafaniif. naqamtoo dadajidha Riibericha fudhadhu kottu mana isaanittis keessaa waaqayyo achumatti riibericha shaaraan hin jedhen. Riibericha qabattee amma riiberiin mana jira dhufee sabati tsaafamee fi yoo maramaramu dhukkubi tokko jiru. Obboleessa gosa dabalee gaafa hin gaafadhu maaluma kadhataatti geessisa namni hin dandeenye waaqayyotu danda'a. Kanaa achi wanni kadhataa yoo hin dandeenye garaa waaqayyotu gargaara. yoo dhufte si bira Ani gaafa baadiyyaa busanii abbaan manaa koo obboleettiin koo akkana wasaasaa baatanii mana gashanii inni bakka naasuu guddaa akkana akkamitti baastanii fincaan geessuu maal geessuu fichisiistan jedhanii bakka waaqayyo qaba. ofuma geessaa fincaan Ofuma keenyaa geessina obboloonni koo na bira jiru baatanii geessaa eehen arrangoo soomaaf sagadaan olii bakka cheerchitti si geessaa gaafa jedhu dandeen taa'uun ishi saatiin gaafa xinnoo deemu si geessan jedhee gaafa xinnoo saatiin garuu gaafa qabadhee dhufu miiluma tokkoon iyyuu qeensuma akkasitti jettaa anumatti rarraa anumatti wanni karaarraas ni gargaara anumatti rarraa as keessa. yoo galataa malee mana fincila yoo galataa malee afaan qabachiifte yesuusi deessana filafa dibata nama jiru dachaa irratti irra kaa'e tokko lama sadii